Qorannoon godhi maaloo yaa doktara afaan hin nabaasaa garaa koos na muraa. Raajitu dhalate gaaya. Yoonfaa si baasa maaliidhaan si muraa baay'eedha mootiqqoodha ammam sirra turaa. Maaloo yaa doktara maalatti qoostaa ganama galgala afaan hin nabaasaa guyyaa falkan immoo gadi na teessisaa albeefa fudhatee dhiiga na harcaasaa. Raajii dhalate kaa. Kan biraan natti hime mallattoo dhukkubaa erga si teessise garaa faasi gubaa. Eeyyee akkamitti ree garaa koos na guba dhiigas na teessisa motora yaabbateen na keessa girrisa maaloo yaa doktara mala naa dha'iqa. Dubbii baay'ee fiddee dhufte kaabboo eenyu faadha isaan kasi keessa girrisan garaa kee jeeqanii akkan afaan isi baasan. Sumatu doktara ani maalan beeka na keessa gulfee boqonnaa na dhorka. Tole raajiidha kun ibboo. Doktora ta'uu koo isa anuu beeka mee akkamsi godha garaa kee si jeeqa. Eeyyee sirriitti malee hirriba na dhorkee ol naan jedha yeroo isa xumure gara alaan kaadda. Ala maaltu jira maaliif gadi kaatta garaa si dhukkubnaan salphaatti maraatta. Lakki akkasii miti doktara lakki hin maraanne jala koo qallise kunoo guyyaa tokkoon akkas na huqqise. Tole haa ta'u kaamee amma si yaala akka nama kaanii hin qabdu amala. Lakki dogongorteerta nan qaba amala dafi mee na yaali qorichaadhaaf ta'us xiqqoo naa ilaali. Haa ta'u kaamee egaa qabaatte dhukkuba sitti maamee qoricha dura jaardee asi qabee garaa keessa muraa. Raajuma hojjetta kaabboo. Fuula koo ilaaltee dhukkuba koo himta mana yaalaatti moo dabtaraa hojjetta maaliif nan ergutu kutuma qorannoo ichi naqee kennaa silaa wannoo. Wannoon kee abaduu mee amma callisi qoricha siif kennaa yoo barbaanne dhiisi. Ana mallaaf godha qorichi kennitu osoo nan qoratiin inni naattu amma kun jibba sitti fakkaatu. Qorannoon maal godha siif qoricha malee akkanumatti hin beeka kunoo ijaallaale. Maala si gootaree mana raagaan bantu mana kee teessee jechumaan iyyitu qooda asirratti dhibamaatti taphattu.